Ashama kam jettan hordoftoota EMN Plus reedaroota irraa qophii marabbaarraaf jennee qabannee dhiyaannetti kan jirru qophii keenyas dhimmoota injifannoo Adwaatti wal qabatan kaasnee gara keessanitti kan qaqqabsiisnu ta'a sagantaa keenya irrattis keessummaa affeerraneeti kan jiru keessummaa keenya kan marabbaa har'aa Malasaa Ijaaraa Yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaa muummee barnoota akkasumas seenaatiin kaadhimamaa barnoota digirii sadaffaa isaa waliin turtii kan taasisnu ta'a haga xumuraatti dhufaa turan affeerraa keenya kabajaati sagantaa kana qopheessuun gara keessan kan qaqqabsiisan darajaa addunyaa ta'u ogeessota kaameeraa fi istiidiyoo mara waliin ta'uudhaan marabbaarraaf jennee galleerraa haga xumuraatti nu faana tura. Baga nagaan dhuftan keessummaa keenya. Tole naaf firuu keessan galatoomaa. Hayyee meeqa ka'umsaaf akka nu ta'u keessattuu gaafa waraanni Adwaa lolli Adwaa gaafa ka'u mee ka'umsi lola kanaaf sababa ta'ee fi hirmaannaan uummattootaa yookaan hirmaannaa sabaaf sablammootaa achirratti turame akkamittiin yaadatama? Tole akkuma beekamu lolli Adwaa taateewwan seenaa addunyaa keessaa isa guddaa fi tokkoffaa ta'e yommuu yaadatamu innis kan ta'e bara 1896 Xaaliyaanii fi Itoophiyaa gidduutti jechuudha. Isa dura akkuma biyyoonni Awurooppaa biyyoota Afrikaa kaan qirca irachuudhaaf walii galan Berliin irratti 1884 Xaaliyaanis gara Itoophiyaatti xiyyeeffattee keessattuu baha Afrikaa hunda jechuu dandeenya. Egaa bara 1869tti sulxaana Affaar tokkorraa lafa Asab bitatte Xaaliyaaniin jechuudha. Nangeenya hin jenne isa sababa godhachuudhaan bara 1885tti immoo Matsawwaa qabatte jechuudha. Ammas nangeenya hin jenne Eertiraa bara 1889tti immoo dhuunfattee Matsawwaa guutumatti jechuudha. Asmaraa guutumatti jechuudha. Kuni kan agarsiisu daangaa babal'ifannaadha. Koloniidha. Garuu lola battalaa kan ta'e lola battalaa Itoophiyaa fi Xaaliyaaniidhaaf lola battalaa kan ta'e waliigaltee Wucaaleeti. Lola battalaati malee ka'umsa waraanaa isa guddaati miti jechuudha. Sababni isaa yeroo san mootiin biyya sanaa Minilik fi akkasumas immoo hooggantoota waraana isaa tarsiimoo cimaa fi tokkummaa cimaa qabu ture. Kanaaf qophii gahaa taasisaniiti kan sanatti seenan malee waliigaltee Wucaalee suni isuma dhugaatii miti. Kabareejidha sun jechuudha. Waliigaltee Wucaalee kabareejidha malee wallaalaniiti miti. Isa dura asa qabatanii maal kun jira waan ta'eef inni waliigaltee wanni battalaati waraana isa battalaati lola san sochoosanii kallattii garaagaraatiin akka irratti hirmaataman godhame qotee bultoonni loltoota fardeen fayyadamuudhaan uummata sochoosaa turan jechuudha. Qotee bultoonni jalqaba irratti sochiin duulaa sun kan godhame awaajiidhaan hin turre. Dura wannuma keessa deddeematii gandaa fi aanaa keessa deddeematii kakaasaa turan jechuudha fardeen fayyadamuudhaan jechuudha. Isa booda waan suni galman ga'u jedhanii waan yaadaniif awaajii isa jennu kana fayyadamanii isarraan kan ka'e kaabaa kibbaan bahaadhiyaan uummanni Itoophiyaa kun tokko ta'ee duulee wallootti wal ga'ee jechuudha. Kanarratti ga'een dubartootaa jira. Dubartoonni asuma gaafa 120 sooruu jechuun nyaachisuu obaasuu jechuun waa salphaa miti. Kana dura immoo waggaa afur dura lolicha dura waggaa afur dura beelatti ture. Walloo beela rukutamee ture. Tigraay beela rukutamee ture. Ilaa waan san hunda dandamatanii dubartoonni walloo irratti warra iluu irratti 100 ol wal ga'ee achitti uummanni keessattuu uummanni warra iluu sun warra kana nyaachisuu obaasuu irratti roolii guddaa taphatanii jechuudha. Keessattuu dubartoonni immoo nyaata qopheessuudhaan dirree lolaa irrattis haa ta'u haga achi ga'anittis haa ta'u nyaata qopheessuudhaan bishaan akkasumas immoo kan kufe kaasuudhaan duuka bu'anii gargaaraa turaniiru jechuudha. Kanaaf ga'een dubartootaa olaanaa ture. Dubartoota malee milkaa'achuun hin yaadamu. Itti fufna keessattuu duudhaalee injifannoo Adwaa gaafa kaasnugaa inni guddaa fi tokkoffaa irratti kan ka'u birmadummaa biyyaatti fufsiisuuf keessatti tokkummaadhaan dhimma dhuunfaa isaanii dhimma garee isaanii dhiisaniitu dhimma birmadummaa biyyaatti fufsiisuu keessatti
gaheen shoorri iddoo gara garaatti taphatame baay'ee nonaadha. Mee waliigala duudhaalee Adawaa kan injifannoo Adawaa kana birmadummaa biyyaatti ibsisuu keessatti shoorri tokkummaa mirkaneessitu injifannoo kun akka galmaa'u taasisan keessatti mee maal jechuu dandeenya jirratti? Tole akkuma beekamu bara san keessa raayyaan ittisa Itoophiyaa hin turre. Raayyaan ittisa Itoophiyaa kan wanni hundaa'e bara 1907tti injifannoo Adawaa booda jechuudha. Raayyaan ittisa biyyaa kan ammayyaa'e hin turre garuu immoo kan waraana naannootti ture. Raas Mangashaa waraana mataasaa qabaa. Raas Mokonnon waraana mataasaa qabaa. Warri Walloo akkasii, warri Harar akkasii hundumtuu waraana mataa isaanii qabu ture. Haa ta'u malee waraana raayyaa ittisa biyyaa caalaa kan injifannoo san fuusise tokkummaa uummanni Itoophiyaa yeroo san agarsiisanii jechuudha. Fedhii isaanii, dantaa isaanii bukkeetti dhiisaniit biyyaaf du'anii jechuudha, biyyaaf lolanii jechuudha. Itti gaafatummaa isaan mootichaafis haa ta'u biyyaaf agarsiisan isa guddaa ture yeroo sanitti jechuudha. Kanaaf kana qofaa miti. Yeroo sanii weeraras jechuu baannu state formation irra turte biyyi. State formation hin dhumne, daangaan biyyattii daanga'ee hin dhumne. Walaayittaa kana Kafaa kun Arsii Baalee Giddugalli kunis akkasumatti muufira turan. Muufira turanii haa ta'u malee muufii isaanii sana bukkeetti gatuudhaan dantaa biyyaatiif jecha wareegama qaalii kaffalanii kan du'e achitti du'e kan hafe immoo deebi'ee galee jechuudha. Kana oolaallee yeroo san tarsiimoo mootichis tarsiimoo cimaa qaba. Akkasumas immoo hooggantoota waraanaa kan turanis akkasuma dura mootichi Raas Mangashaa araarfatee tolol handeegimin dura akkasumas immoo ergaan inni gaafa deemu dabarse sunis gahee guddaa qaba. Awaajiidhaan maalinis haa ta'u uummata agatee tokkomseeti kan deeme jechuudha. Kanaaf sabaaf sablammoonni garaagaraa iddoo garaagaraarraa gurmuu tokkoon waan tokko jalatti gurmaaniiti injifannoo isaa fiduu kan danda'an jechuudha. Baay'ee dhaloonni tokkummaa qabu biyya ijaara. Dhaloonni tokkummaa hin qabne immoo biyya diigaanuma beekamu jechuudha. Kanaafuu tokkummaan humna, tokkummaan milkaa'ina hojii hundaati, tokkummaan bu'uura biyyaati, tokkummaan utubaadha. Kanaaf tokkummaa kana karaa tokko ta'anii hoomaa waraanaa isaanii jalatti gurmaaniit of kennaniit wareegama san kaffalan jechuudha. Baay'ee yeroo sanitti waa lamaaf duulanii onkan onkan ajjeesuudhaaf keessattuu gara keenyatti gara aadaa Oromootti dhufne immoo Oromoon duruma goota aaduma isaatu goota isa taasisa immoo sirnuma gadaa keessatti gireed eejii qaba tireeningii yeroo kam akka fudhatu namni tokko jechuudha. Kanaaf aaduma isaatu goota isaa onkan ajjeesuu deema jechuudha. Saboonni kaanillee waanuma kanaa sheer godhan jechuudha. Afuura tokko qabu. Kanaaf tokkummaan isaan achirratti agarsiisuun injifannoo keenya duraanii qofa otoo hin taane har'aafillee gahee guddaa taphatanii. Itti fufiinsa irratti keessattuu gaheen loltoota lolchiisuu keessatti gaheen fardootaa fi abbootii fardaa hin dagatamu. San keessatti hirmaannaan godhamaa ture sun akkamittiin ibsamame achi keessatti? Reemaan Joonas kan jedhamu barreessaa tokko maal jedhee osoo Itoophiyaanonni keessattuu immoo Oromoonni fardaan hin lolle ture Xaaliyaaniin injifannoodhaan galuu dandeechi jedha. Kan akka salphatan taasise akka duubatti deebi'an kan taasise fardaan loluu isaaniiti jedha. Kanaaf gaheen fardaan loluu iddoo guddaa qaba. Injifannoo Adawaa keessatti akkuma beekamu tabbii ambaalaagee bu'aa bahee fi cirracha hedduu qaba, dhakaa qaba. Walirra koranii tokko baateet
bakka fardillee ga'uun dandeenyetti akkaataa sanaan dhukaasaa tan turanii jedha. Namtichicheedha. Namticha jechuun gabayyoodha. Dhukaasa sanaaf sirma bootaan kennine tureedha. Boombii tokko dhuka'ee sodaachisoodhaaf jecha dhukaasan. Namtichi suni gonkumaa dhukaasa saniif bootaan kenninee jedha. Kanaaf gaheen loltoota fardeen Itoophiyaa keessattuu kan Oromoo immoo shoora guddaa taphatee guutuu taasise. Injifannoo san guutuu taasise. Akka milkaa'oo taasisee jechuudha. Yeroo gabaabaa san keessatti. Kanaaf iddoo olaanaa qaba. Gahee dubartootaa caalaa, gahee loltoota lafoo caalaa, akkasumas immoo taankiif maal kana caalaa iddoo guddaa qaba jechuudha. Gaheen loltoota fardeen Itoophiyaa akkasumas immoo kan Oromoo jechuudha. Hayyee gaafa injifannoo Adawaa kaasnu Itoophiyaanonni meeshaa ammayyaa odoo hin ta'in wantuma qabaniin wantuma harka isaanii jiruun garuu immoo onnee cimaadhaan tokkummaa duudhaa injifannoo irraa argame sana jennee kan kaasuu dandeenyus tokkummaa isaaniiti jennee kaasneeti kan jirru iddoowwan garaagaraati hunduu hirmaateeti kaabaa kibba bahaa amma dhiyaatti Itoophiyaanonni hunduu mee injifannoo Adawaa kana as erga injifannoo sun lolli sun adeemsifamee xumurame as immoo qaamni seenessa qeentee seenessutu jira. Inni kun akkamitti wal simuu danda'a? Tole akkuma beekamu injifannoo Adawaa injifannoo walooti. Injifannoo namni tokko yookaan mootii Xaayituu fi yookaan immoo Minilikiin dhufee miti. Injifannoo sabaaf sablammoota hundaati. Haa ta'u malee barreessitoonni tokko akka waan murna tokkoon dhufeetti seenessaa turan duraan jechuudha. Akkuma waliigalaatti seenaa Itoophiyaa duraanii seenaa qeenxee irratti hundaa'ee kan kaabaa seeraan barreeffameera kan kibbaan jiru. Kanaaf kun immoo amma irratti hojjetamaa jiraachuusaa. Itti fufnamee keessattuu injifannoo Adawaa kun galmaa'ee bara baranaa kana waggaa 130 irra ga'ee kan jiru. Sana keessatti immoo akkuma jenne seenessa qeenxee kanaan sirreessuu keessatti ilaalcha amma jiru ilaalcha duraan jiru kana sirreessuu irratti seenessa waloo ijaaruu fi hubannoo hawaasa garaagaraa uumuurra darbeetu injifannoon Adawaa injifannoo uummata gurraacha hundaati jedhameetu haalli ittiin hojiin hubannoo uumuu ittiin hojjetamaa jirutu jira. Hojiin hubannoo uumuu kun bu'aa barbaadamu buusaatee jira jechuun dandeenya. Ani akkasitti fudhadha. Duraan ogguma muraasa dura otoo godambaan kun hin ijaaramin jechuudha. Godambaan kun baay'ee shoora olaanaa taphateera. Akkasumas immoo miidiyaa kabareejii argachuusaa shoora olaanaa taphateera. Seenessa waloo taasisuu keessatti jechuudha. Isa dura maalla dhibdeen tokkos hin jira kiyyaa miti kan jechaa turre nuuyyuu jechuudha. Kiyyaa miti ana mataa kiyya qofa otoo hin taane maalla dhibde kan jedhu ture. Kanaaf kana sirreessuu keessatti gahee olaanaa taphateera jechuudha. Keessattuu gootota iddoo garaagaraatti Adawaa duudanii achitti wareegaman boodas immoo galanii boqotan godambaan yaadannoo Adawaa kuni jara kana walitti fidee iddoo tokkotti seenessa waloo tokko jalatti walitti fidee injifannoo Adawaa sun injifannoo waloo akka ta'e agarsiiseera jechuudha. Dhaloonni kanarraa immoo waa hedduu barateera. Akkasii na ilaallataa kan jedhu sani irraa barateera jechuudha. Kana kun hunda keenyatu irraa barate jechuu dandeenya. Jijjiirees immoo tootaalii jijjiireera jechuun danda'a. Keessattuu qaama dhaloonni nama jiru kun Adawaa irraa yookaan immoo injifannoo lola Adawaa kanarraa inni guddaan inni fudhatu akkuma durattis kaasne dhimmoota dhuunfaa yookaan immoo dhimmoota garee duubatti hambisanii dhimma biyyaa dursuun birmadummaa biyyaa itti fufsiisuu keessatti duudhaa guddaa fi isa olaanaa jennee kaasuu hin dandeenya. Sun amma dhaloota amma jiru kanarratti akkamittiin calaqqeessaa maal fakkaatame? Injifannoon Adawaa tokkummaadha, jaalala, walta'iinsa kan uumu jechuudha. Dhaloonni ammaa kunis kan irraa baratu akkaataa sanaan maalidhaa fi injifannoo Adawaa san kan fide murna tokkoo miti, saba tokkoo miti, mootii tokkoo miti. Kallattii garaagaraatiin hirmaatanii irratti wareegamanii dhaloonni kun kanaaf maal barata? Tokkummaadha. Itti gaafatamummaa barata. Itti gaafatamummaa iccitii qabachuu barata. Akkuma loltoota bara sanaa iccitii qabatanii birmadummaa fi walabummaa biyya kana eegsisan dhaloonni irraa kunis immoo biyyi kun kiyya jedhee itti gaafatamummaa isaa
baatadhee yaada. Itti gaafatamummaa barataa akkasumas tokkummaa barataa walta'iinsa tumsa waltumsuu barataa jechuudha. Wal loluu caalaa wal ta'uun akka biyya ijaaru hubannoo irraa argatadhee yaada. Keessattuu erga mootummaan jijjiiramaa kun dhufee as hojiilee hojjetamaa turanii fi irra caalatti dhimma Adwaa kanarratti bal'inaan bu'aawwan argaman keessaa injifannoon Adwaa injifannoo waloo injifannoo sabaaf sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa akka ta'e sirriitti gama xiinsammuutiinis hojiilee qabatamaa lafarratti jiraniinis godaanbaa yaadannoo Adwaa kaasuu ni dandeenya. Mee saniin dura haalli ittiin Adwaan kabajamaatti ture haala kamirra akka ture ni beekama. Injifannoon Adwaa kun godaanbaa yaadannoo Adwaa kanarratti asitti lafa qabateetu hundee gadi fageeffateetu uummannoonni gurraachi yookaan immoo qaamni Afrikaanota garaagaraatii guutuu addunyaa iddoo garaagaraatii dhufaniitoo injifannoo Adwaa kana yeroo daawwatan mirritti dhaga'amu maal akka fakkaate yeroo darbes ilaalatidha kan jirre. Mee waliigala injifannoon Adwaa kun injifannoo uummata gurraacha hundaa akka ta'uuf shoorri mootummaan jijjiiramaa kun taphachaa turee fi ijaaramsa yookaan immoo uumamuun godaanbaa yaadannoo Adwaa kun akkamittiin ibsama? Amma seenaa Itoophiyaa keessatti yookaan immoo Itoophiyaan seenaa bara dheeraa keessatti kan beekamtu biyyoota Afrikaatiif sagalee ta'uudhaaf akkuma beekamu bara san keessaa biyyoonni Afrikaa kolonii jala turan. Itoophiyaa bichaadha kan kolonii jala turre. Mootummaan bara sanaa keessattuu 1960moota 50moota keessa 1960moota keessa mootummaan Itoophiyaa bara sana Haile Sillaaseedhaan hoogganamu sagalee taa'aa ture. Carraa argatee hundatti mootummaan Itoophiyaa biyyoota Afrikaatiif sagalee taa'aa ture. Kanaaf otoo bara san akkaataa qabsoon Afrikaa kuni galma ga'uu irratti hooggantoota Afrikaa gidduu waliigaltee hin turre. Garee Monrovia jedhamuu fi Casablanca jedhamu ture. Garee kana gidduu waliigalteen hin turre. Akka waliigalan kan godhe mootummaa Itoophiyaati jechuudha. Kanaaf bara darbaa dhufaa yookaan dhufaa darbaa Itoophiyaan shoora olaanaa taphachaa turteef jechuudha. Afrikaadhaaf sagalee ta'uu irratti nagaa biyyattii eegsisuu irratti ammas immoo mootummaan jijjiiramaa kuni akkuma agarru paarlamaa irratti waan dubbatan hin agarra. Afrikaadhaaf sagalee ta'aa turanii jechuudha. Keessattuu mana maree gamtoomanii keessa mana maree mootummoota gamtoomanii keessa Afrikaan wanni akka argattuuf jechuudha. Teessoo akka argattuuf dhiibbaa guddaa gochaa turanii nagaa biyyaa eegsisuu keessatti dhiibbaa guddaa gochaa turanii shororkeessaa kana wal qabatee haala qilleensaa Afrikaa kanaaf irratti waa dubbachaa turanii. Kanaaf mootummaan jijjiiramaa shoora guddaa taphachaa tureera ammasitti jira jechuudha. Kuni baazawee seenessa qeenxee sun kanarraa kaabar amma Haile Sillaasee yoo fudhanne Minilikii agarree duulchiseet injifannoo fuuse. Haile Sillaaseenis Afrikaadhaaf gaarii ture. Saba isaatiif gaarii haa ta'uu dhiisu malee Afrikaadhaaf baay'ee gaarii ture. Iddoo leenjii kennaafi ture. Siyaasan gargaaraa dippiloomaasiidhaan gargaaraa ture jechuudha akka bilisa ba'aniif. Mangistuunis immoo akkasumatti biyyoota Afrikaa kana wajjin dhaabbatee gargaaraa ture. Muummichi ministeeraa duraanii Mallas Zeenaawiis akkasuma abbayii jalqabsiisanii muummichi ministeeraa keenya immoo xumursiisanii nu harkaan gahanii jechuudha. Wal harkaa fuudhinsa baazawee dantaa Itoophiyaa fi Afrikaa eegsisuu irratti Itoophiyaan shoora guddaa taphatteetti jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa har'a qofa otoo hin taane durumaayyuu jechuudha. Durayyuu seenarraa yookaan gahee guddaa taphataniiru. Akkuma beekamu kaa Finfinneen yeroo ammaa kana ijaarsa misooma koriidariitiin akka haaraatti ijaaramaatidha kan jirtu. Sanii wal qabatee immoo dhaloonni iddootti haara galfatu ijaaruu darbee giddugala turizimii akka ta'aa jirtu nuti keenya argaatidha kan jirru. Gaafa giddugala turizimii kaastu immoo injifannoon yaadannoo injifannoo Adwaa giddugala magaalaa Finfinnee keessatti ijaarame kun namoonni baay'een deemanii daawwatu, ijoolleen daawwatu. Keessattuu yaa'ii gamtaa Afrikaa 39ffaa darbee kanaan wal qabatee Afrikaanonni yookaan immoo guutuu addunyaarraa qaamonni dhufan hundumtu yeroo daawwatan ni agarra. Mee walumaa galatti ijaaramuun giddugala yaadannoo injifannoo Adwaa kana dhaloota seenaasaa hubatee seenaa hojjechuuf
qabu ijaaruu keessatti akkamittiin ibsamame? Tole egaa ka misoomni koriidarii kun keessattuu piroojeektii guddaadha. Biyyi tuni keessattuu magaalli Finfinnee teessoo gamtaa Afrikaati. Duraan tokkummaa Afrikaa jennee waamsanii innis tola nuuf hin kennamne. Dhamaatii mootummaan Itoophiyaa gochaa tureen kan asitti hundeeffame haga irratti kan itti jiraatu immoo akkaataa hooggansi wal duraa duuban jiruun eegaa tiksaa turanidha. Egaa jalqaba injifannoo Adawaa wajjin wal qabata koriidarii kun. Maadhaa fi osoo kolonii jala turre laate tokko gamtaan Afrikaa as hin jiraatu. Lammaffaa akkaataa pilaanii keenyatiin magaalaa hundeessuu hin dandeenyu. Kanaaf misooma magaalaa kanaaf injifannoo Adawaallee bu'uura jedhee nan laalaa jechuudha. Akka bu'uuraatti itti fudhadhaa jechuudha. Hayyee meeqa walumaa galatti hojiileen dhaloota barsiisuu kun gara fuulduraatti cimee lafa qabatee akka bu'a qabeessa ta'uuf eenyurraa maal eegama haala kamiinuu dhaloota itti aanu barsiisuudhaaf dhaloota amma jiru barsiisuudhaaf ittiin hojjetamuu qaba jettu? Dhaloonni ammaa kun kaa tokkoffaa itti gaafatamummaa qabaachuu qabu. Akkuma abbootii keenya irraa baranne itti gaafatamummaa nu barsiisanii abbootiin keenya waan ta'e lafa nu godhanii darbanii gootummaa lafa nu godhanii darbanii cichoomina lafa nu godhanii darbanii biyya kana nu harkaan ga'anii darbanii jechuudha. Kan ammoo kan itti fufsiisuu qabu nuyi dhaloota ammaa kanarraa eeggamaa jechuudha. Dhaloota buruutiif dabarsuu qabnaa jechuudha. Akkuma abbootiin keenya nutti kennanii darban nus immoo biyya keenya tikfachuu iccitii biyya keenyaa eeguu akkasumas immoo waltumsuu tokko ta'uu waliin jiraachuu wal kabajuu qabnaa jechuudha. Kanatu dhaloota ammaa kanarraa eeggamaa jechuudha. Kan abbootiin keenyas kan nu barsiise kana yeroo rakkinaa san keessa ta'anii akkaataa sanaan wareegama guddaa kaffalanitti biyya kana nurkaan ga'an jechuudha. Kana ilaallee dhaloonni ammaa kuni tokkummaa akkasumas immoo cichoomina ejjechuu qabnaa jechuudha. Hayyee itti fufnaa keessattuu dhimmoota kabaja ayyaana injifannoo Adawaa kana wal qabatee kan yeroo 130ffaadhaaf kabajamaatidha kan jiru sirnoota garaagaraatiin. Sanaan wal qabateetis kaa duudhaaleen injifannoo Adawaa maal faayidaa dhaloota ammaatirraa maal eegama kan jiru kana giddu galeessa godhachuudhaan kaa ayyaana kana iddoo garaagaraatti sagantaa garaagaraatiin kabajamaatidha kan jiru. Walumaa galatti ergaan isin dabarsitan milkaa'ina ayyaana kanaatiif maal jettu? Tole ergaan dabarsuu dhaloonni ammaa kuni keessattuu dhaloota ammaa kanaaf ergaan dabarsuu barbaadu. Tokko biyyi kuni kiyya keenya jedhee fudhachuu qaba. Abboota kiyyatti wareegame itti du'ee waa meeqatti ta'e jedhee kana qalbeeffatee baree seenaa dubbisee isa sana immoo dhalootaaf akka dabarsinuuf kana hubachuu qabaan jedha. Inni biraa tokkummaa fi jaalala waliif kennuu qaba. Wal cabsuun gadi wal qabuun tokko tokko cabsuun kuni akka hin barbaachisneen ergaa koo dabarfachuu barbaadaa jechuudha. Keessumaa keenya kan Marabbaa Harraa Malasaa Ijaaraa Yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaa muummee barnoota akkasumas seenaatiin kaadhimamaa barnoota digirii sadaffaa kan taatan as istiidiyoo AMN Plus argamuudhaan yaada dhimmoota Adawaadhaan wal qabatan waan hojjetaniif maqaa hordoftoota AMN Plus sagalee dhalootaatiin guddaa galatoomaa jira. Guddaa galatoomaa. Egaa hordoftoota AMN Plus sagalee dhalootaarraa qophii Marabbaarraaf jedhe kanumaan kan goolabnu taa'achaa dhimmoota injifannoo Adawaatiin wal qabatan kaasneetoo gara keessan qaqqabsiisaatidha. Kan turre injifannoon Adawaa kan yaadannoo 130ffaarra ga'eetti kan jiru ayyaanni kunis iddoowwan garaagaraatitti sagantaawwan garaagaraatiin kabajamaatidha kan jiru. Har'aaf qophiin keenya kanumaan kan goolabnu ta'a. Sagantaa kana qopheessuun sifaana kan ture. Andarajaa addunyaa ta'e ogeessota kaameeraa fi istiidiyoo mala waliin ta'uudhaan Marabbaarraaf jenne goolabneetti kan jirru. Torba sagantaa biraatti kan walitti deebinuusaa qophiileen AMN Plus sagalee dhalootaarraa kan itti fo'an taa'e isaa wajjin turtii gaariin